بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota miidiyaa ofiitii fi barnoota amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga jiraattanii obboleeyyan keenya kabajamtoota, irraa guyyaa irraa kanarraa kaafnee barnoota haaraya, barnoota akkaan jabaadha, barnoota haajaan yookiin dhimmitii inamaa akkaan itti jirtu kan akka gaariitti barnoota irraa qabnu irraa ummata keenya hundaa'uu bu'aa buufnaaf jennee yaada qabna. Akka gaariitti itti gartee dhihaadhaadha, irraa akka gaarii bu'aa buufadhaa. Kuni maali yoo ka jennu taate, barnoota fayyaadhaa, barnoota wallaansaa kana kan namni haajaatti qabu, maasis olii gadii biyya adda addaa hundarraa kan namni akka gaariitti itti haajamaadhaa jiru. Barnoota xibbi nababii jedhamu akkana ogummaa gartee gaana birraa dhuftee takkaahuu mukaan nama wallaanuu, takkaa mukkeen adda addaa kan uumaa rabbii xabii kanaan nama wallaanuu. Kanaafuu barnoota kana keessatti barnoota ogummaadhaa, barnoota gartee ilmi namaa akkaan haajaatti qabu kana akka gaariitti uummata keenyaaf waan isaanii bu'aa qabu, dhukkubsataa dhukkubni adda addaa itti jiru, mataarraa kaafnee hanga miilaatti rifeensa nama ciccitu, mataa namaa ka ciccitu, ka madaa irraa kaafnee من الرأس إلى القدمين, mataa gubbaarraa eegalleetii yogguudha barannu Oromiyaa keessatti hamma miila jalaa fanta jala miila nama babbaqaquutti baranne. Kuni maali jechuu, ilmii ogummaadha akkasitti yookiin gartee ilmii aadaadhaa kajaan namni gartee gaa mukkeeniif wallaanu. Kuni gar tokkoon akkana xibba nababii kajamu, akkasuma mukaan nama wallaanu kajennu kana waan ilmi namaa akkaan itti gartee gaa dhimma qabuuf, waan ilmi namaa akka ittiin haajaa guddoo qabuuf jecha ummata keenya gara cufarraa akka gartee isaan waa cufarraa bu'aa argatan, waan nyaatan isaanii bu'aa qabu, waan nyaatan isaan dhibu kana hundarraa, akkasuma namni dhukkubni gartee mataarraa kaasee hanga miilaatti itti jiru, qaama isaa kanarraa gartee ka dhukkuba adda addaa qabu itti dhihaatee akka gaaritti waan feetanirraa his gaafattanii akka namni akka gaaritti bu'aarraa fudhatu. Kanaafuu barnoota jabaa ajaa'ibaa kanarraan tana eegalla biidhnillaahi ta'aalaa. Itti dhihaadha. Jalqaba duratti xibbii hoggaadha jenne maali hogguudha jenne, asitti insha Allahu ta'ala gabaabinaan jalqabumattu axibbu nabawii takkaahu axib jechuun maal jaama hogguudha jenne irraa dhageeffadha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الداء وأنزل له الشفاء، علمه من علمه وجهله من جهله، والصلاة والسلام على من قال: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برأ بإذن الله عز وجل، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالطب له معان كثيرة. طبي وقال dhageeffadha, ilmii fayyaadhaa, ilmii ogummaadhaa oguudha jenne, takka afaan arabatti tibbi kajaamu maali oguudha jenne, axibbu oggaadha jaan hiikaa hedduudha qaba. Kanarraa tokko al-islaahu, waa tolchuu. Tibbi jechuun afaan arabaa keessatti jalqaba duraatti akkam Nulqayyiim faan tibba nabawii keessatti irraa dubbatee jiru, al-islaahu, waa tolchuu. Afaan arabaa keessatti namni waa bareechuu xabiiba ni jedhama. طببته إذا أصلحته akkana ni jaa. Namni waan tokko gartee oggaadha tolchite akkana teetii fi طببته ni jetta, takkaahu طببته namaan jechuu dandeeysa. Waan kana tolchite. Xibbi jechuun jalqaba duraatti kana wanni jalqabatti himnuuf mee ilmi nuti barachuu deemnu kun waan akkamii jechuu haa barannu. Akkana xibbi jechuun jalqaba duraatti waa bareechuu. ويقال له طب بالأمور, hedduu waa beekaa. Akkana waan cufti nama gartee hedduu waa beeku jechuu, nama beekumsa qabu tokkoon akkana tabiib ni jedhaniini jechuun waa adda addaa ka beeku jecha, ogummaa malee yookiin gartee waan dhukkuba qaamaa malee. Kanarra ammaas tibbi jechuun alxizqu, qarummaa. Kullu haadiqin tabiibun jedhan Araba biratti, takka afaan Arabaa keessatti. Akkana namni waa hedduu beeku, qarri namaa tokko xabiiba ni jedhama jechuudha. Tibbi jechuun waa beekuudha jenne, qarummaa irratti dubbatama. Tanaafuu wallisaan tokko akkana jaabar: فإن تسألوني من نسائي فإنني خبير بأدواء النساء طبيب، إذا شاب رأس المر أو قل ماله فليس له من ودهن نصيب. فإن تسألوني يونا قافتن بالنساء هالا دلالا يوخنا قافتن تاتن، نما قرنا دلالا كان كبو ابن القيم فانت بالنبوي خيس الدبتا. أكنا فإن تسألوني يونا قافتن بالنساء واي دلالا يونا قافتن، فإنني خبير أني بيخا بأدواء النساء، dhukkuboowwan dhalaadhaan beekaa، طبيب ogummaa jabduudhaan itti qaba. Ani ogeessa yookiin diktoora beeytaansiyaa waan gama dhalaadhaa kana hedduu ogummaan itti qabaa je. Dhalaa beekumsa keessattis namni wal dhabaa. Maali jedhiiroo wanni irraa beeku dhalaa irraa jennaan, asittis bu'aarree waan irraa fudhannu qabna yookiin faayidaa. إذا شاب رأس المرء, oggaadha irraa utaate mataan namtichaa، أو قل ماله, waa lama dubbate, takkaa horiin isaa ka xiqqaatu yoo ta'e, takkaa miskiina homaan qabne yoo ta'e، فليس له isaaf hin taane من ودهن نصيب, jaalala dhalaa sanirraa qoodan qabu. Namni hogguu gartee gaa yaani rifeensi isaa addaate jaalaltu xiqqaatte, yoggaadha homaan qabne ta'e wajjinuma jiraatan malee jaalalti dilasii hin jirtu. Wanni lamaan kun yoo jiraatte. Maaliif asitti Ibnul Qayyim faa wanni ilmii ogummaa keessatti fudhatu? Xabiib jechuun hanuu galu qarummaa, nama qara kunummaan hedduun xabiiba jaabar, waan gama dhalaa kanatti ogeessa kutaadhaa yookiin diktooraa jedhe. Warri waan dhalaa agartee qoratee beekus akka kana tibbi jechuun. Akkasuma ammaas ومنها العادة jan. Tibbi yogguudha jenne, jalqaba duraatti aadaa wahiitiinis xabiib ani xibbi ni jedhanii. Namni Arabni kana ni jetti: ليس ذاك بطب أي ليس بعادتي. دبين سنة يعني عاداتي يا فان كان قبو جت يو غرتي غات سي كان دلغا وان كان سنجان، لا، كوني عاداتي يا متي. تبي لججون اي عادات اللي ندبتمتي خنا. اماس تبي لججون مالو جوجن السحر، فلني تبني جاما هاي tokko jechuun oolu. Fallinni tibbini jaamaa warri fala nama godhaa jiru san, fala haraam kan namni yoo gartee baratuunu nama kafarsiiftu san nama godhuu dhiisii baratuunu. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Namni fala nama barsiisu khabaratuhu ni kafra, islaaminaan irraa baha. Akkana kanaafuu afaan Arabaa keessatti falalleedhaan sihiriidha, yaani sihiriilleen xibbiidha ni ja'ani jechuu. Xibbii jechuun falaas ni qabata. Akka kana kanuma haraamsan akkana jechuu hanuu galu afaan Arabaa keessatti irra ni dubbatama. Akka hadiisa Aisha, hadiisa Bukhari Muslim keessa jirutti, في سحر النبي صلى الله عليه وآله وسلم, fala gaafa gartee namtichi tokko ergamaa Rabbiitti fala godhe maal jan? Malaayikonni dhufanii حينما سأل بعض الملكين بعضا, malaayikonni lama tokko mataa bira taa'ee tokko miila bira taa'eeti Nabi Muhammadin dhufanii gaafa gartee namni tokkotti fala godhe san, فقال, tokkoon isaanii ni je: ما بال الرجل, hay maal ta'e boo gurbaa Muhammad kun maal ta'e jennaan، قال الآخر, kun deebii godhe hadiisa Bukhari Muslim keessa jiru, مطبوب je, siriitti godhame. مطبوب jechuun falfalamaa yookiin falamaadha. Nama fallitti godhame, gurbaa falaa itti godhame yani akkasitti fala san gartee gaa yani biiri zarwaan jedhanii achi keessaa akkasi Nabi Muhammad baasee namaa hun garsiifne garii namaa malee jedhanii akkana kulameen irraa dubbatanii. Akkasitti eeganaa bishaanin darbee hadiisni kun gartee inni gubee kajuu jira. Akka namaa humaan goone bishaaniin dhiqe jechuudha bar balleessuudhaaf. Kanaafuu xibbiidha ogguudha jedhan ogummaarra ni dubbatama afaan Arabaa keessatti ogguu kana jedhan. Tanaafuu gariin namaa warra fala godhu san xibbicha ijaaniin, ammoo xibbi jaanii nama xibbiidha nama arrabsuun dogoggora jechuu, wallaalcha. Maaliif kafala dalagu ka maqaa haadhaatii fi maqaa namaa nama gaafatu warra siiriidhaati beekadhaa. Kunis maqaan kee eenyu, maqaan ayyoo teetii eenyu nama jiru. Fala nama godhu jira akeekkadhaa. Wayii sii godhan ji'in Rabbiin ud'uuhum li'aabaa'ihim hin ji'u. Ilmi namaa yoo diktoora taate takka agartee ganama ogeessa namaa yoo taate waggaa dhawoo seette maqaan kee eenyu? Abbaan kee hoo jette abaluu abaluu ji'i katab. Maaliif qoricha kennuufi deemta barreessi rakkina hin qabu. Kana malee yoo kaatee maqaan kee eenyu? Maqaan aayyoo teetii hoo eenyu? Haadha maaltu nama naqe? Namni duniyaa tanaa fi akhiratti illee ka hadiisa keessa jiru abbaadhaan yaamama. Fulaan ilma fulaan jedhanii guyyaa qiyaamaa ta'u. Kanaafuu kunis warra falaati jechuu beeka. Warri qarxaasa namatti hidhuus akkasuma kun cuftinuu shirkii man allaqa tamiimatan faqad ashraka jedha nabiin alayhi salaatu wassalaami. Ormi gartee gawaa namarra raasee mee qoradhuu laale jee horitti godhanii qarxaasa kanumaa hunda nama gobee warra nyaatuutu jira jechuudha bara. Warri waa tuttufee afaan waraabeessaa afaan jaraa beeynaami daggamaa jee ka godhu hundi warri kanaa cufti dhagaa koree ومن شر النفاثات في العقد ربين warri waa tuttufee haada guduunfee waajuu sun ka waraabeessaa uufalu suni sun cufti sihiriidha bar. Sharri naffaathaatiin nu galeemi faltuulee waa tuttuftu keessumaahu ta dhalaadhaa jechuuchitti takkaahu cufaahuu ni qabata akkasani. Duuba maaliif fala jechuun xibbiidha jechuun kanarratti ni dubbatama. Kanaafuu karaarra hin jirre warra gartee gaa karaarra hin jirre warra akkanaa kana hunda ofirraa eeguu qaba ilmi namaa. Xabiiba jedhanii kan harkan biraas waan dhaqan jaahila meeqaatamii jira warra dhagaa naqu warra tasbii naqu meeqaatamii hin jiru. Yoo kanama wallaantu taate qarxaasa irra raasin akka kana maal dalagde muka namaa kenna. Habasuuddaan ni beekta takkaa'u asmuudiin dhukkuba cufaaf dawaadha nabiin nu hime alayhi salaatu wassalaami yoo du'a taate malee. Kanaafuu ilmi namaa garte ilmii ogummaa ogguu jedhu ilmii kan jabduudha. Ilmii nama hin tuyne ilmi waa takka illee nama hin goone jechuudha bar namaa waa godhuu malee yoo namtichummaan ogeessa gartee egaa beeku tahe. Kanaafuu xibbiidha ogguu jenne akka hadiisa Bukaarii Muslim kana keessa jiru fala san irratti illee ni dubbatama. Maal jechuudhaaf ni gayaaf dubbatama jechuudha miti afaan Arabaa kanaatu akkasan qaba jechuu bal'ina qaba jechuufi malee akka kana suni haraamii kana hundarraa akka ilmi namaa beekuufi. Gaarii kanatti deebine xibbi yogguu jennu xaasuni harfiin duraa akkaataa sadii dubbatama. Xibbi yogguu jenne kibdatti yoo ka qaraan tokkoffaa duraati xabbi xibbi xubbi harfii sadiitti dubbifama. Jalqaba kana himee ogguun kanarraa raawwadhe insha Allahu ta'ala wili kanaa fi kana nyaadhu kanarraa ifee eeguma siin jechuu teenya. Xibbi yogguu jennu yoo kaane xabbi jennee yoo ka dubbifnu taate maali? Axabbu jechuun huwa al-aalimu bil-umuuri nama waa tokko beeku tokkoon xabbi jedhaniin beekaa namaa jechuu fatatti yoo qaraane xabbi yoo jenne isa waa beeku jechuu akka kana xabiiba takkaahu ogeessa tokkoon diktoora tokkoon maqaan maatti kajaansanii akkana maal jedhaniin xabbi ni jedhaniini akka kana beekaa jechuu ogeessa. Yoo kaanee kibda qaraanee xibbi jenne akka namuu beeku kana akka kana. Fi'lu xabiibi jedhu xibbi jechuun wallaansa jechuu dalagaa inni gartee muka inni nama obaasu yookiin ilmi beektes kan inni namaan tolfatee namaan jiru san xibbi jechuun ogummaa fayyaadhaa jechuu wallaansa jechuu dalagaa nam diktoorri dalagu yookiin xabiibni dalagu sanii xibbi yogguu jedhanii kibda qaraane. Xubbu yoo jenne immoo axubbu gaafa gartee xaa kana dammaa goone ismu mawdi'in bakka gartee namni itti nama wallaanu takkaa'uu gartee gaa mana haakimaa sanis ni je'ama. Kanaafuu akka kana jechuun xibbi jechuun afaan Arabaa keessa bal'ina qaba. Akkana waxxibbu istilaahan xibbiidha ogguudha jenne haakimman warreen ogeessonni fayyaadhaa maaliin xibbi oggaadha jedhan ilmuun bi ahwaali badani linsaani xibbi ogguudha jedhan ogguu gabaabsinee addeebine haala qaama namaa beeku. Akka kana eessaa dhukkub fayyaa qaba moo fayyaan qabu bakka akkanaa tana maaltu itti bahe waan akkanaati kunoo haala namaa qoratanii beeku. Ilmuun bi ahwaali badani linsaani qaama namaa beeku jechuu xibbi oggaadha jedhan takkaa ilmii ogummaadha ogguu jedhan qaama namaa qoratee namni beekuudha. Yuhfadhu bihi haalu sihhati kunoo akkan eega dhukkubsatan qofaa ban namni dawaaf ittiin godhu iftiisuudhaa dura jabaadhaa wayii. Yoo namni fayyaa qabaate fayyaa fi akka eeggatuuf arra nutuu kanarratti wanni hundooynuuf kan dhukkubni itti jiru ni wallaanna. Qoricha heesabnee fi akka Oromoon jettu kanaas sii dawaadha. Dhukkuba dhiiraa faa janiin jiru kadaaraa nama godhe. Dhukkubni adda addaan jiru. Ka gandi gartee namni gariin mana galuu dhabee saafaree yookiin maltuu faa deemu waan irraa baqatu jira bee. Kanaafuu hay salxaanii fi yookiin yoo kansarii fi maarreen dubbattu itti dhufaa jirra. Ogummaa tana akka nuti goone diktoora keenya She'ee Isaa Qeeyransaa achitti qaraanee bar achitti akka gaariitti qaqqabnee kitaaba adda addaa baranne. Kanaafuu akkana edaanuu xibbi jechuun ilmii fayyaa jechummaanuu qaama namaa beeku akkana ogguu san yoo ka fayyaa qabu taate fayyaa teetiifadhu, waan akkanaa irraa baqadhu, waan akkanaa nyaadhu jenna. Wayustaraddu razaa'iluhaa jedhan, yoo ka gartee gaa dhukkubnitti jiraatu taatees dawaatti goone sun irraa deemee akka fayyaan dhuftuuf. Akka kana takkaahuu gabaabinaan ilmii ogummaa jechuun hifzu sihhati almawjuuda, fayyaa jirtu namaa tiisuu. Namaan namaa tiisa, maaliif manni hakimaa akki kun godhamee jira? Ati wallee diktooraa hun siyaa wayii bar odoo namni cuftinuu gartee diktoora yookiin xabiiba tahee namuu manuma taayaa if wallaanu kaa. Arra maaliif ilmii namni manuma fittuu hoo ifi wallaanu isinii himuu deemna jechuu. Kanuma gartee gaafa haasi muranii, gaafa marree haasi godhanii, biyya arabaa yoo jiraattees amaliyyaa jedhanii kunis akkanuma qabdu. Kana kunoo ilmii sanitti naa jabne kan manuma keetitti if wallaantu si himuu deemna. Ilmii ogummaa jechuun hifzu sihhati almawjuuda, fayyaa jirtu takka namaa tiisuu, waraddu almafquuda, ammas fayyaa dhabamte takka namaa deebisuudha. Maalin dawaa nama goote akka kana jechuu, dawaa nama goote kana hay namaan namaa deebisaahi, dawaa godhadhaa jechuu jira. Rabbiin sabuma saniini namaa deebisa jechuudha bar akka kana jechuu. Meeqaatamii miti dawaa hanganumaa xiqqishotti kennine alhamdulillaahi jee kalafaa qabu akka ta'an jennee bar. Akkana kunoo nuuf dhufaa jira gabaabinaan qaceelfamni adda addaa quraanaa fi hadiisa irraahi akka kana. Edaanuu ilmi ogummaa jechuun qaama namaa beekuu jenne, haala isaa inni keessa jiru beekuudha. Akka kana maal keessa kaayame? Wa mawduuhu badanul insaani, walii galatti wanni ilmiin kun keessa kaayame qaama namaa, akkasuma qaama hayawaana biraa ka if hin beekne, horiis numa wallaananii bar kana hundaa akkana. Wagaayatuhu jedhan, ilmiin ogummaadha hongiti wanni namni gartee ilmii ogummaa kana baratee waliis wallaanuuf maali yoo jedhan, jalbu sixati oo xifduhaa haalan, fayyaa namaa fiduu. Akkana dawaa nama kennite ulamaa'in islaamaa kakka Ibnul Qayyim, kakka Imaamu Zahabii, kun hundinuu warreen ilmii xibba nabawii jedhamtu irratti, ilmii fayyaadha, ilmii ogummaa irratti gartee kitaaba barreeyse akkanatti irraa dubbatan jechuu. Kabiraa hundinuu fayyaa jirtu takka, fayyaa yookiin namni ka fayyaa hin qabne taate dawaa nama kennite akka fayyaan dhuftuuf rabbiin sanumaan fayyaa fidaafi takkaa ka jirtu tiysu. Wathawaabu fi daari alaakhira ma'aalan, fuulduraaf ammas kana keessa galata qabda jechuu. Ay maallaqallee maa siin kennine dhufaaf jira suniis. Akka kana akkanuma nama wallaantu kana kanuma gartee asittis yookiin gartee ujuraatti beeytus takka ilmii gartee oguu namaa yookiin wallaansa namaa goote asirratti illee qoricha oguu namaa kennite kanarratti illee gartee gaafijaa kee harkattu gara boodaattis galata harkatta jechuudha bar. Namni obboleessa isaa haa fayyaduu danda'e ta'e haa fayyaduu, janabiin alayhi salaatu wassalaam akka hadiisa Muslim keessa jiru kana jechuudha bar. Haalli qaama namaa waa meeqa? Gaafi qaamni namaa kuni haala meeqa qaba? Akkaataa meeqa qaba? Qaamni namaa akkaataa meeqa qaba yoo jenne gabaabinaan akkana. Wa ahwaalu badani linsaani thalaatha, haalli namaa yookiin qaamni namaa waa sadii irraan bahu. Ilii asirraa eegallee beek, haalli qaama namaa waa sadii irraa numan bahu. Assihatu, takkaa fayyuma qaba tokko, kun haala tokko. Walmaradu, takkaa dhukkubsataadha, agartee qaamni namaa fayyaan qabu. Kabiraa jira fayyuma qabaatee dhukkubsatu, takkaa fayya qaba takkaa ni dhukkubsata. Kana malee jira akkana kabiraatu jira jechuudha. Wahaalatun laa marada walaa siha, haalli tokko immoo qaama namaarraa ka fayya qabaas hin jenne dhukkubsataadhaas kan hin jenneetu jira. Haalli qaama namaa waa sadeen kana jechuudha bara. Kuni maali haala jiddu jireessa nama amma gartee egaa dhukkubsatarraa faa lafaa ka'ee yarii yoo nama gartee egaa asuma akkanumatti xiixaa ooluutu jira takkaa'u ka gartee dhukkubarraa ol ka'ee faa hin wayyaawin jidduu tana ka jiru jechuudha. Dhineetis kan dhinin ka nyaataa xiqqum xiqqoo faa fudhatu wayyaa dhineetis kachi bahin jechuudha. Haalli qaama namaa haala sadeen kana jechuudha bara. Kanaafuu jalqaba duraatti akkana qaceelfamni Qur'aanaa fi hadiisa keessa guutuudha nama wallaanuudhaaf karaa nagayaatiin akka kana. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي كان حديث مسلم كيستي لكل داء دواء جا لكل داء شوفوا ما ركباتوفو دواء قريشات جرا لقيفل إرجما ربي كان لكل داء دواء إدانو لكم شفتنو قريش قبا فإذا أصيب دواء الداء برأ بإذن الله عز وجل يو قرتي ربين قال ربين qorichaa fi dhukkuba san wal afaan fidee wal qaxxamsiise namni numa dhinaa bara jettee jirti riwaayaan ni dhina jechuudha bara. Kanaafuu hadiisa biraa keessatti akkana ergamaa rabbii gaafatanii warri baadiyyaa tokkotti dhufanii yaa rasuulallahi ana tadaawa yaa ergamaa rabbii qoricha ni godhannaa nuti muka dawaa ni nyaannaa jennaaniin maal jeen nabiin faqaala na'am ni nyaachuu qabdanii dawaa fudhachuu qabdanii yaa ibaadallahi tadaawawu yaa gabroota rabbii qoricha godhadhaadha. فإن الله عز وجل ويتان جباته قدته لم يدع داء ركبة كله كيني تكاهن بوهن إلا وضع له شفاء غير داء واحد ركبة كمله كقريشن قبل هنجرو قالوا ما هو هاي تكو قدوان قبل سو يوخي قريشن قبل سن كمي جاني غافنن قال الحرم دل ما فيتو مركادكي فيتو بكا فيتتي بديتي خاويان في قريجي خاويان في قداولي hinjirtu sanii yani wallaansi isaanuma hin jiru jechuu dulluma. Yaalma namaa bakka feete jiraadhu kunoo kuni wallaansa hin qabu. Kana malee dhukkubni cuftinuu qoricha qaba dawaa godhadhaadha. Walhadiisu sahiihun akka kana jechuudha bar. ما أنزل الله داء إلا وأنزل له شفاء علمه من علمه وجهله من جهله جنبنا عليه الصلاة والسلام. ربين ركبة كلين بوفني قريش إسابو سمالي. oromoon akki jettu yani dhukkuba buusee qoricha jala buusee jedha hadiisa sahiha laallaan namuu kana qomaa qaba jechuun yookiin hifzi qabaa akka kana dhukkuba buuseeti dawaa jala buusee jedhan kunoo kanaafuu ilmi namaa gartee egaa shari'aa keenya keessatti akkanatti gartee kitti wallaanatiinis dhufe diktoorummaa ajaa'ibaa tan gartee amma warri gartee waa baasu hundinuu addeebi'ee itti deebi'ee akka gaarii namni irraa bu'aa buufachuu itti jiru jechuudha bare ilmiin gartee egaa uumaa rabbii mukkeen kanaan nama wallaanuun kana asitti waa takka ammaasiis gabaabinaan inshaallah irra jalqabuma tahaa walii dhagaa tokko tokkotti mukaas qabnee isin garsiifnee rabbi mijjeesse mo'inni kun waan akkanaatiif dawaadha maqaan isaa kana jennee isin garsiifne waan akkanaa rakkina akkanaa fidaa akkana kana nyaatina nyaatuma namuu nyaatu jiru kanarraa himuu teenya kanaan duratti xibba nababii ogguu jedhan hanga kana namuu beekuu qabna jecha xibbii oggaa jedhan xibbii nabi Muhammad ogguu jedhan kan gara sanitti hirkifamaa jechuun bakka yaani waa meeqa qabataa ogguudha jenne tokko gartee bar quraanuma nama qara'uu qofaa kasee sin dhabamu dhuga quraana nama qara'uun tahaadha beekamaadha. وننزل من القرآن ما هو شفاء ربين قرآن ولا ما فو دوادا أكنا ركوب زاهراتي في ركوب خاني في دوادا جيتشو خنو خنا رادو بچو جيرانا خنا أستي وني جنو تبين نبي محمد واسدي قبط فقال ابن القيم رحمه الله تعالى ابن القيم أكجو كتب النبي إسا كتاب أساسا كيس جرت كان علاج النبي صلى الله عليه وآله وسلم واللانس نبي محمد نما ولانو ogummaan nabi Muhammad ittiin nama wallaanaa ture suni ni tahee lilmaradi thalathata anwaa'in jedhe gosa sadihi kunoo ilmiin yookiin gartee ilmiin fayyaadhaa takka ogummaadhaa tibba nababii kajaamtoo takkaa mukaan nama wallaanuu kajaamu suni akkana tibbiin nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waa sadi qabataa hanga kanaanuu galu hanga kana barachuun jabaadha jalqaba duraatti ahaduhaa tokkoon isiidha biladwiyati tabiiciyya haba suddaa dawaadha jeetuma muka nagayaa kana faa kunoo firii gurraattiin tun dawaadha dhukkuba cubaaf yoo du'a taate malee ija kunoo. Muka uumaadha akkatti uumame jiru kanaan nama wallaanuudha. Tokkoffaa duraa kana jechuudha bar. Akka kana amma cuudul qustii takka cuudul hindi ka jedhamu, nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaami, akka hadiisa Bukaarii keessa jirutti, fiihi sab'atu ashwiyaa jedha. Qabarush kan Oromoon jettuun sanii biyya teenya hundaas guutuudha. Akkana hedduu jabaadha, huyi warra beekumsa qabu biratti hedduu biyya teenya irraa fuudhanii bakka biraatti gurguraa jirani. Akkuma habasuuddan biyya teenya ammaasiisi ta biyya cufaarra caaltu waliigala gartee haakimmaniitiin akka kana warra gartee mukkeen beeku. Kanaafuu tokkoffaa dura akkana yogguu kana jiru qabaruu isan keessatti dhukkuba torbaa fi dawaadhaa jira. Hangam takkarraa achi maddisiisanii haakimman ammaasiis waan hisaaban qabne irraa himan jechuudha bar. Kanarraa beeyna akka kana. Tokkoffaa duraa xibbii Nabi Muhammad mukaan nama wallaanuudha. Bil adwiyati xabiiciyya, uumama Rabbii akka jiru sanitti muka sanii nama wallaanu. Kunoo ilmi aadaa tajaanis sana jechuu bar. Akka kana asitti namni gartee muka gartee gaa Habashaatiin jiru, nuti bakka sani jirru muka Oromiyaatiin yoo jette malee, yoggaa kan muka aadaa ji, ilmii aadaa, ogummaa aadaa ji, takkaa mukaa ji, takkaa nuti orma Habashaa jedhamurrallee isin baranne. Akka kana jechuudha bara. Nuti Oromoon faan waa meeqa tolfachuu qabna. Kana kunoo takkaa xibba nababii hujii yuuka ka ilmii ogummaadhaa ji. Akka kana tokkoffaa duraa muka xabi'aa yookiin uumamaatiin nama wallaanuudha. Wathaanii kalamadaa biladwiyati lilaahiyya, akkana qoricha gara gooytatti hirkifamaa ta'e ka Quraanaa fi hadiisa irraa dhufe nama wallaanuu. Nama qaraatee hangam takka namni meeqaatam maalee kuuliyaa jedhanii jinniin nama meeqaatam seente laa mana isaa keessatti, laa suuratul Baqaraa walaa maal as keessatti illee ka zikriin goone kan salaanne meeqaatamii jiraa miti. Akka gariin ulamaayin jedhanii mana gartee gaa dhiqaansaa keessa yookiin hammaama jedhamu ka mana sagaraa keessa jinni meeqaatam mana godhattee galti, achi seenuu ka gaggabuu jira. Bakka taanis meeqaatam waswaasa jinniin asi fiddee fi takka shayxaanni ka gartee gaa asi dhuftee fi kun hin jiru. Kana malee maalee kuuliyaa jedhanii kanuma akkana shaw shaw je'ee jiru hin jiru. Maali kun cufti akka kana wallaansa keessumaahuu waan gartee gama shayxaanaatiif kana ormi tokkolleen ittiin dhiyaatu, qorichi gartee namaan wallaanan kunoo biladwiyati lilaahiyyaa, akkana qoricha gartee Quraanaa fi hadiisa keessatti dhufe kanaan nama wallaanan sun maali oguu jedhan, nama qaraata ruqyaa sharciyyaa jedhanii kana kalamadaa jechuun Quraanaa fi hadiisa keessa waan dhufe zikrii jira, akkatti nama wallaananii waan adda addaa jira. Kana Quraana nama qaraatee akkana waan adda addaatti qaraatee kana ka dhufe gaa bal'inaanuu jira, kana nama wallaanu kalamadaa. والثالث خسديفادا بالمركب بالدوائين، هنا isa waa lamarraa walii hidhame. Quraanaa asitti qaraata, asiin dawaa kennitaafi. Aba suddaa tana dhugee, takka asmuudii akkana akkana qabaroosh kana achi deemi, ikliilul jabal dhugee, ikliilul jabaliin beekaaji wilii gartee akka gaaritti si qubsu jiraanna. Kunoo akkana ilmiin ogummaadha xibba nabawii tajaamtu takkaata mukaasuni tana birraayis dhufte. Akkasuma namni biraatis gartee gaa biyya isaa keessatti namni gartee qoratee tajribaa jedhanii qorannaadhaan ka beekanii namaa wallaanan suni akka kana ta mukaati. Ogguutaan ta shari'aa takka xibba nabawii ogguu jenne, kunoo waa sadeen kanarraa hin baatu jechaadha bara. Tokko mukaan nama wallaanu, kalamadaa immoo Qur'aanaa fi waan dhufe kabiraatiin nama wallaanu, ka sadaffaadha gamaa gamanarraa cufaanuu nama wallaanuudha. Akka kana jechuu. Asitti immaasiis gabaabinaan gaafi dhukkubni namaa bakka meeqatti qoodama? Insha Allah hanga kana irraa dubbadhe, achi booda da'uma seenuu jiraanna. Akka kana waan feete himadhu dhukkubarra, bi'idhni Illaahi ta'aalaa الشافي والله سبحانه وتعالى خنما فيس ربي. خنو تداووا يا عباد الله جنبينا عليه الصلاة والسلام، مو دوا غردادا مخنيا akka kana. Kanaafuu dhukkubni bakka meeqa qoodama yoo jenne, akkana Ibn al-Qayyim ogguu deebii godhu kana jedha: المرض نوعان, akeekkadha, dhukkubni gosa lama qaba. Dhukkubni lama akeekkadha. مرض القلوب, tokko dhukkuba onneedhaati yookiin qalbii namaatti ka jiru. ومرض الأبدان, tokko dhukkuba qaamaati. Gabaabinaan irraa himu jira bara, mataa gaggabaabseetiin isin irraa himu jira. Tokko dhukkuba qaamaati. Akkana dhukkubni lama jechuu haa beeynu. Tokko ka qalbiidha, tokko ka qaaman nama dhufu. Kuni lachuutu Quraanuma keessatti Rabbiin dubbatee jira. Faqaala subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin akkana jedha ogguudha dhukkuba gartee qalbiidha oggaadha himu. Fi quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa jedha. Onneelee isaanii keessa dhukkubaa jira jedha. Warra diin irraa shakku akkana, warra diin Nabi Muhammad dhufeen kanarraa shakku, kanarraa dareemaa qabu, onneelee isaanii keessatti fi quluubihim maradun, jarra bar dhukkubaatutti jira, dhukkuba shakkiidha, diin kanarraa gartee gaa dareemaa qabanii ja. Fazaadahum Allahu, goytaan isaan inni ida'ee maradan, dhukkuba warra duraanuu shakkii qabu akkasumatti. Kunoo kuni maal jedhama? Dhukkuba qalbiidhaati. Akkana shirkiin Rabbii gaditti waa sodaatuun dhukkuba qalbiidhaati. Kana maal jenna jechuudha bar kanarra amma kunoo Rabbiin akkana jedhe daan dhukkuba tanaafuu ulamaan Islaamaa akka jedhan gariin namaa dhukkuba qaamaatiif biyya adda addaa deemeeti, biyya faranjii dhaqee, biyya maarree dhaqee wallaanaa dhukkuba qaamaatiif, dhukkuba qalbiidhaa goban qabu jechuu bar. Onnee isaa yoom takkaa wallaane, yooma deebi'ee Rabbi isaa tokkichoomsee qalbii isaa hin wallaanu. Akkana barnoota baratee gaafatee ammoo dhukkuba kaaniif olii gad deemaa jira qaama. وقال أيضا، ربنا كان جمع ساعة برا خيستي وليقول الذين في قلوبهم مرض، هاجاني كجاني في ورقرتي أن لساني خيستي ركب نجرو، والكافرون إسانا نجم ربي دنيس، ماذا أراد الله بهذا مثلا، ربي ما لتفدي وان كانت جامعي ما يساتي جان اي سرقان يو جنة إيه. وليقول الذين في قلوبهم مرض جي، خلو ركوب خمي في قلوبهم جي، ركوب قلبي ورت جروتو جري جيجو إيه. المنما ركوب قلبي داي ولادو قبا جيجو درا خناته دراه هي جيجو إيه. أكا خنا مالين إيه. خني أكمل القيم بان والآيتان تدلاني، آية لمن نمني قجلتي على مرض القلب، أكنا ركوب قرتي أن الرتي نما قجلتي أكا خنا جيجو رابر دوبا خنافو akkana dhukkuba qalbii. Akkasuma ammaas dhukkuba qaamaatu jira kan Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. Laysa ala al-a'maa harajun ja Rabbiin dhukkuba qaamaa oggaadha dubbatu. Nama ija hin qabne bal'aa irratti rakkinni hin jiru yoo jihaada irraa yookiin qabsoo irraa hafees. Walaa ala al-a'raji harajun, nama hokkolaa irrattis dhukkuba qaamaati kana irrattis rakkinni hin jiru. Walaa ala al-mariidi harajun ja, dhukkubsataa dhukkuba zaahiraa qabu kuni dhiifamni isaa godhamaadha ja. Akka kana ayata biraa keessatti kana ja: faman kaana minkum mariidan, isinirraa namni dhukkubsataa ta'e, oo alaa safarin faciddatu min ayyaamin ukhar, yoo soomanallee akka karaa deemu taate, dhukkuba yoo qabaates, yoo imaltuu deemes, yoo biyya jiraateetu dhukkubsataa yoo tahees, nyaateetuma dhukkubsataadha kanuma ganda jiru kana akkuma nama imaltuu deemu san inni ni nyaate, guyyaa biroo irraa gaafa kaan soomanuudha qabaa lakkaawwateeti. Eessa ragaan? Faman kaana minkum mariidan dhukkuba qaamaati jechuudha. Kunoo Rabbiin akkasi dhukkuba qaamaatiis hime jechuudha bara. Ayata adda addaa jira. In kuntum mardaa, kanuma dhukkubsatoo yoo taatan jira Rabbiin dhukkuba qaamaati. Akkana idan dhukkubni gartee bakka lamatti qoodama. Wal aayaatu daallatun ala maradi al-abdaani jedha Ibn Qayyim. Aayanni tun tadabrite tun cufti siidhaa dhukkuba qaamaa sanirra nama qajeelti. Namni qaamni isaa dhukkubsata beekatamiga. Kana gartee gaa namni haakima beeku yookiin mustashfaa jedhanii afaan Arabattis jiru san kana gaa namayyuu ni beekaa. Ka qalbii ka yoo ka wallaalifaa mataatu malee ka qaama namuu ni beeka jechuu. Gaari addeebinee qaama wallaanna yoo jenne akkana waxibbul abdaani noo'aani jenna ammas. Namuma wallaanuu, qaamuma wahii wallaanuunu bakka lamatti qoodamaa. Akkana الأول يعني tokko قد فطر الله تعالى عليه الحيوان ناطقه وبهيمه ابن القيم. Ilmiin ogummaa tajantuni takka isin bakka lamatti qoodamti. Ilmiin fayyaa tajennutuni takka maal jabti yoo jennu taate, tan Rabbiin irra nama cufarratti uume, waan dubbatuu fi kan dubbannees, waan hin beekuu fi kan hin beekne, horii cufa kan Rabbiin gartee hayawaan adda addaa cufaa Rabbiin beeksisee namoonuma beeku. وهذا لا يحتاج إلى معالج، كوني نما حاكمة تكا دكتورة تكو كيسا ولا نتناجمو يوكي طبيبتي. مالي سنة كم جنة نمني بيلي تجرو كطب الجوع جا، هورينيس يو بيلي سكبه ليبوتي نمرتا إذا للي ها تكا ديمتي هوري نماتو هو نياتا هذا هو خطي تكا بكا هونو bayrii isaa jiru deemee barbaadata beela firraa baasuudhaaf. Kana horiin numa beekaa. Walaxashi yoo dheebuun itti jiraates akkasuma. Walbardi yoo hogartee habban qabbatti itti jiraatte illee. Usee uumaan rabbii cuftinuu amadee duraa isuma baqatti. Yeroo qamadee ilaala bineensi akka saree kun hundinuu bakka adda addaa seenee wanni hundinuu gartee gaagaa dhagaa hunda jala seentee bakka rakkoo hunda seenteetuma ifeetiif wallaanu jirti jechuu beeki. Watta'abi rakkina yoo taate irraa baqatti bi'addaadi haaja. Faallaa saniitiin yoo beeltitti jiraatteef nyaachiftee nyaatteef qoobsitee dheebuun itti jiraattu bishaan dhugdee wamaa yuziilu hawaan kana deemsisu kunoo ilmiin ogummaadhaa takka tani rabbiin uumaa cufarratti uume ta wallaansatti naa jabne jira tun ogummaa hayawaanni dubbatuu fi kagartee gaa namaa fi kana mantahin illee beeku sani kuni haakimatti naa jamu. Amma thaani jakala madaa maa yahtaaju ilaa fikrin wa tafahhusin wa ta'ammulin kunoo ilmiin lama yookiin gartee ilmiin ogummaa tafayyaata jennu takka celloo gallallaalutti baratutti qorannaa adda addaatti faasiinu manjaani akkana kasanitti haajamuutu jira akka kana jechuudha. Kuni tan ammarraa dubbachuu teenyu dhukkuba adda addaa kan namarra dhufu kana jechuudha bara. Ka gartee gallallaalutti haajamu ka oowwirra kutee jira ja ka qabbantirra kutee jira ka goggogee jira faalij faajanii yookiin gartee gaa kalaam shawee meeqaatam hangam takka nu bira fidan ka afaan daban meeqaatam laqwaa jedhanii aam jallis jedhanii hangam takka tashannu jedhanii kan humniti goggoyde hajjiti takka hin cufamne laqwaa jedhanii afaan gama siddabee yoo dafanii wallaanuu baatan hattaa haakimman yoo baatii jaha achi kutee ni jabaata kanuma wallaana sumu ni jabaata takka hanga wallaanamu gariin jedhan takka maaliif akkana ilmiin akkana qorannatti haajamti tuni gartee gabaratee namni nama wallaanuu jechu akkana karaa dhugaa saniinis karaa gartee orma nama gobee orma rabbitti dilaawee shirkii dalagee waan adda addaa dalagee sobee namaas nyaatu sanii miti karaa dhugaatiin akka gaariitti bi'idhnillaahi ta'aalaa namaaf akka gaarii dhiheessu jiran maal ka gartee ani dhufee gartee gaa yani fudhachuu jira qoricha ka gartee gaa bakka adda addaarraa dhufee akkuma duraa hunu bira dhufeetis kanuma fudhatu bakka biraatti deemee namni wallaannatu san sanii achitti manuma taa'ee maas akka inni wallaannatu godhuuf akka gaaritti kana akka gaaritti irraa ibsuudhaaf jiraanna insha Allahu ta'ala ammaan booda tokko tokkotti dhukkubaas dubbannee yookiin mataarraa kaafna rifeensi maaliif ciccita maaltu dawaa fi dhiiroo maali madaa itti dhufe madaantu maaltu maalirraa takkaa'oo asirraa deemnee dhukkuba qaama namaa kana guutuu akka gaaritti waan beeynuuf ilmii ogummaa tan akkaan beeynu kunoo manni gartee qorichaa farmaasii yoo beeytes takkaa seydaliyyaa biyya arabaa jirtaan isaa yoo beeytes asuba nu bira jira jechuu eegalee asuma gaffuuneeti ka dhukkubni adda addaatti jiru cufaa'uu akka gaaritti wallaanaa jirra. Uummata keenya garayyoon gama shari'aatiin gama kanaan gama gartee ilmii ogummaatiin gara ilmii yookiin barnoota adda addaatiin itti deemanii dhufanii akka baratan hangam takka ragaa namaa kennaa turre biyya Yaman faa sanaa keessatti barattoota warra sunnaadhaatiif hangam takka makiinaa nu fuudhanii na fuudhanii faa olii gad yaa Abaa Abdillaa anta aziizun aleynaa jedhanii hangam takka miikaa hunda guuratanii mukuma biyya isaanii jiru kana hunda kanaa suuraa kunis waan kanaaf dawaa kunis waan kanaaf dawaa hangam takka barsiisaa turre Oromiyaa keessa baranne bi'idhnillaahi ta'aalaa biyya teenya bilisummaa illee dhufte rabbiin yeroo gabaabduu keessatti rabbiin haa bilisoomsu akka dhayne kutaa guutuu warra mukaan nama wallaanu warra ilmii gartee gaa xibba al-ashaab jedhamu takkaahoo xibba nabawii jedhamu mukkeen nama wallaanu kana irra deemnee barnoota kennuuf hin qabaan. Maaliif biyya teenya keessaa deemneeti kitaabban afaan arabaatiin barreeffames akka gaaritti itti namas barsiisaa turre muka afaan keenyatti wallaalle baarsaafuma faa tagartee addeellee tanarraa chaayinaan dhuftee akkasi garagalchitee falaxanii quncee meeqarraa baate kan akkatti irraa gartee maqaasii waan taatu waan ta'e wallaallee edaan kaafuuri akkasitti bilaashitti kanuma afaan oromoo nu godhuu dhabee waa gariin baana nuti hedduu afaan oromootiin baranne jechuudha akkasuma wajji afaan oromootti jiru. Kasan hin ta'in afaan arabaatiin dubbifna kana eega biyya namaa dhayne wallaalamaa jennee muka barreessine hundi beekamaa gooneeti jira. Akka gaaritti. Ka afaan Oromootti jiru jechuudha bara. Maaliif kana hundaafuu gartee uummata keenya akka gaaritti barsiisuudhaaf, warreen barattoonninis ilmii ogummaa tan akka gaaritti, akkuma hawaasni kun garteen barreessines irraa dhageeffatee, waan kana naa dawaadha, waan kana nyaatuun rakkina akkanaaf fida, wanni kana nyaataan dura nyaadhamti, wanni kana nyaataan booda nyaadhamti jennee meeqaatam dubbachuu jiranna bar. Kanaafuu gartee egaa akkuma hawaasni cufti bu'aa irraa fudhatu, keessumaa barattoonni akkana akka gaaritti barreessanii, ilmii yookiin barnoota manatti isaanii dhufe kana kan nuti huccuu kana fuulatti haguuggannee gooroo fuguu kanarra deemnee baranne, gooroo fuguu jechaa ni beekta, kanarra deemnee akkasitti akka gaaritti shuurootti affeellannee, hawwa maal jettaa, hojii bitannee itti affeellannee baranne kana akka gaarii fudhadhaa isiniin jenna akka kana. Kanaafuu insha Allahu ta'ala ammaan booda biiznillaahi itti seenneeti gartee gaa yookiin maqaa dhukkubaa dubbanne, waan kanaaf dawaadha, waan kana itti wallaalaatuu qaba namni jenne namaaf himuuf teenya biiznillaahi ta'ala. Akkuma gartee inni kuni ilmii tanaas keessatti ilmi ogummaa yookiin ani mukaan nama wallaanu, takkaa ilmi aadaa kana nama wallaanu ka jennu kana, takkaa tibba nabawii ka jedhamu kana nama wallaanuun, mu'minni sadarkaa afur qaba. Darajaa duraa darajatul uulaa oguu jan laafaa jechuudha. Kanaas ammumaan irraa dubbadhaa hooyi. Garii namaa kunillee gartee kitaaba lallaalee kan galaniif jiraachuu dhabu. An ogeessa waan kanaati, akeekkadhu. Akkana sadarkaa afur qaba. Hangam takkatti hanga afureeffadha dhaabbata. Ka duraa darajatul uulaa oguu jan. Haarruun fi darajati luulaa yoo muka tokkoon siin jee, moo'inni kuni oowwisaa sadarkaa duraatti jiru oguu jan, laafaa jechuu, oowwa humaa naman goone jechuu. Akka waan bitaniin addaati. Wanni bitan ammoo hazii darajaa uulaa yoo jan jabduu jechuu, waan qoyxuu jechuudha waan bitan keessa. Laa, ilmii ogummaa keessa kanatti fudhatini wilimma abbaa Abdallaa irraa akka gaarii baradhuun siin jaa. Maaliif darajaa duraa oguu jan waan laafaa, oowwa haa taatu, qabbana haa taatu, kana gaa xabi'aa muka cufaarraa dubbachuu jiraannaa. Darajaa duraa oguu jan laafaa jechuu. Oowwa keessatti haa taatu, qabbana faa keessattis haa taatu, jiidha keessattis, goggogina keessattis. Yookaan في الدرجة الثانية، حار في الدرجة الثانية تكا بارد في الدرجة الثانية سنجي صدر صدر يعني لما فاجرة والنخوني أو خيستي يوجي الرجبة فايدان صادفتي الرفتي. يوخي في الدرجة الثالثة صدر صدر فراسي جي رجبدو إيه ونسون كان جبارة. يوخي في الدرجة الرابعة جي أتشي إيه sadarkaan irraa olii hin hafne, oowwa taatus qabbana taatu, takka waan nama godhu keessatti kana hammaan nama godhutti hajama jechuudha. Hangatti naman gootu takka godhamteeti jirti, hanga sanii nama itti godhu qabda. Gosa bira kute qaama wahii balleessa. Kanaafuu gartee insha Allahu ta'ala fuulduraaf akka gaariitti itti dhiyaadhaadha. Akka gaarii xiqqaa guddaan barataadhaa fi gartee barataan ta'in hundinuu waan isin dhube dhukkuba adda addaa hunda barreessaadha. Akka gaariitti itti bu'aa buufadhaa isiniin jenna biiznillaahi ta'ala. الراف السمرة آدمنو إلى هنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.